Maaliif teessaa? Sitti dhaqaa bultii irra sun masaayyuu. Maal godhattanii? Maal godhattanii maali? Maali? Maali itti teessee jirti sana laaftu maali yaada waggaadha. Isinitti men dadhaba yeroo meeqan isinitti waggaa guutummaa jiran nutti kana bitaa sana bitaa. Nutti hin ta'in naqa jechuudha. Warra irra jiru bitee maal deemaan? Ofii beektanii tani. Maal ofii beekannaa maal of gurguruu? Yeroo kam waan hin godhu beektu anaan. Tasgabbaa gamaa tasgabbaa akkasin ani. Ahaa! Dhimma raatedha. Anoo akkasitti naasofne tasgabbaa. Akkamitti haasoo barbaadee jira? Naree bikaa, nadhaani. Gurbaa! Ulee adii waan naan taane kee, nadhaani kottu waan isa taphee. Maal akkasuma kottu nadhaan. Cirma, inni kee immoo sitti balleessa ammoo ayyaana dhugaatii waan ayyaana sababuu fedha bogura. Maaltu si amma nadhaan kaayyoo kee nadhaan dhugaa isa kana immoo rakkoon qabu. Ilmi kee ulee siif daadha. Nadhaani gaafas keessa siif akkasitti boqottee teessa. Abbaa lamaan iyyuu akkas isiniin hin jenne. Akkamitti akka baasee Waan meeqa gootanii beekaan bira darbeedha. Amma immoo kana bitaa sana bitaa isiniin jedhu isin beektanii maal bituun jettanii? Maal bitu? Bitaa ture yoo nan gaafatin har'a oduu akka nan ta'e Maal bitan? Maal qabdu mana keessa? Lakkas ni jin cirfa lakkas ni jin. Ana gosa tura fuudhee eewu adda namaa. Maal anatu isin fuudhe malee? Anatu isin fuudhe. Akkasii maarree naa hin jedhu. Maal isin? Maal koo? Anatu isin jiraachisaa hara maal fiddanii natti kennitanii jettu. Siif deemtaa. Qoonqoo keessanitti. Deemtee si godha. Elaa dhaggeeffadha ayyaana waggaatti mana keenyaa boo'icha ilmoo hin jijjiirama wal jala jijjiirama sitti beekamu nan kan dhugaa. Babal'ina waan fakkaatan isin qabdanii wanta hojjetamu bitaatii faala yoon barbaaddan ta'e immoo bakka nanni isa maal haafuwi maaf yoo Maafu maal irratti istanii haafu maal jedha maal irratti haadha fudhadhi kee haadha isaa jedhu hundi isaa dhala kee fudhatan baay'ee haasaa dhala kee fudhatan. Namni fidiinis akkasiin kan kee Meeqatu meeqa qaba naan jira meeqatu meeqa qaba naan qabaa kan keessan baqaanaan qabaa kan keessan Waan jiru barbaade hin qabu kontu mee jokkaan. Yoo bitaa bitaa yoo bituu dhiistan Hin bitu hin bitu. Dhiisaa akka maalan godhareen dhiisaa. Ijoolleen kun immoo kana deeman daraare nyaachisaanii isin immoo iddoo bara sila waa keetii nyaachuu baratan isin. Kanaan dura bakka meeqatti na qabde intalaa bakka meeqa nyaata? Naan nagaa oduu keessan hunda isaa. Inna keessa- Zimmedee akka nama hin dhageenye zimmedee ta'a. Naa kutu sin kutu taanani. Naa kutu sin kutu taanan sin diriirsu taanan ayyaana dhugaatiin irraa hankee. Isin haa kutu maal na kuttu mal. Cimaa. Haadha abbaa manaa abbaa manaa abbaa manaa namatti kuma kanaan booddee. Abbaa manaa jedhanii ofirratti isin goobsee ammaa kana isin kaa'e. Maal godhu reeyaa nama maal godhu ani kircha kun waan ani miti mee abdii. Kirchaa barbaadu kirchaas mana kootti hin fidinaa. Eh Handaanqoo naa bitaa yoon barbaadde ta'e. Handaanqoo si bitee? Naa bitaa ijoollee koo wajjin gammadee jira oodha. Handaanqoo si bitaa ayyo jaallu ijoollee kee wajjin aan aanu. Maal isin iddoo meeqaa nyaattanii lixxanii baatu maal? Baay'ee dhala kootiidha kan na aarsu na. Maal aamu maal aamu. Eh An carraa koottan godha. Carraa kan inni boose maal ta'e carraa kun carraa kun carraa kun jedhi maal ta'e. Nama hin taanetti na qabee. Maal ta'e kun akka si baadhee deema. Eh maal akka dhala naa kunoo si barsiifanna maal taate akka konkolaataan kanoo kunoo akkanatti si baadha. Akka qilleensa kunoo akkanatti si baadha maal taate haadha koo Maal barbaada maal? Maal godha kana jaala silaa kunoo gortee godhaa irraa abbaa mana nana jette fudhattee abbaa manummaa si fudhatte maaliif fudhatte fudhadhu dha mooyi ayyaana waggaatiin immoo waan ta'eera na guutuu beektaa. Nadhiisaa waan tokko sin bitinaati nadhiisaa moo afaan keessan narraa qabadda. Wanta tokkicha sitti maa bela jedhama ture waan sitti moo biqila qodiisee nu godhee wanta ofitti dhiisee qirca fidee ina hojjetta tanaan ina hojjetta ila mucaa kana anu sammuu mucaa kana eegu fedhee banee utuu tokko eegu fudhattee narraa baataa iyyi. Qirca kee fidatta taanaan akkuma fiddetti nyaattee fitta malee akkuma kootti buuseen hojjetu. Maal anu nuti immoo nyaadhu nyaadhu maatu fedhee dhala koo fuudhee keessatti nyaadhu maal akka itti deebistati. Filadhuuti asuma taa'e nyaadhu taa'e man si ilaalaanis. Keessan alaanka oo ani gututuu kee fuudhee sitti kennu maal akkasitti teessa. Maal kututtuu koo anaa hojiidha kanatti. Intalaa kanatti hin deemsi. Koo qabdu ates keessaa. Oba tokko gee hundi isaa haadha fudhanii kee. Haadha fudhanii keessa Akkasuma fideenis. Akkasuma deemte qinxaa fidee faa hin hojjetta hin hojjetta. Ani immoo hin hojjedhu. Hin hojjettu? Illaa akkana. Bakkeetti fidattee dhufta. Eh? Warra jiniin ooltu fidattee dhufta. Maal tokko Warra deemee jiniin. geessee koo ture koomee maal barbaadde natti madhume ani haadha manaa na keessa ajajama maal barbaadde. Ani Eh dhagee eh na keessi bita eh qirca mana kootti hin fidiin. eshi maal si bidoo. Andaaqoo yoo birrii sila soo sassataadha maalan sitti masii sassataadha bu. Eh Andaaqoo naaf fidii kootti dhala koo wajjinaan hin gammadee jira oola guyyaa. Andaaqoo si bida. Ilmi mattee ilmi mattee dhaqu iddoo barbaadde. Ma Qirca qircatta maal waggaa guutuu bara guutuu qirca qircattati maal eenyutu fudhataa isa moo eenyu fudhataa? Eenyu ana? Ani faaya bitaa nyaattaa maal gootan? Maal? Bakkee too meeqa ajjee nyaachaa jirta dirsha kee? Qoonqoo kootti si naafutti kaa'e. Qoonqoo kootti si Biyyoo naafutti. nyaadhu maal jedhee nyaafan? Biyyoo nyaadhata. Ati biyyoo nyaadhu. Biyyoo nyaadhata iyyuu. Ani nama jaarsittiin kun maal waanuma na salphiste. Sitti mee ayyaana waqaatiin qe'ee qaddaan godhin qe'ee kana. Qe'ee qaddaan godhin qe'ee kana sitti mee. Namtittiin ana afaan kee irraa qabattu. Innoo. Gadi bayi bakka mana koo keessaa bayi. An seeraan si baasuu nan danda'a. Bayyee. Koo Bayyee keessaa. koo barbaade bayyee. Bayyee. Iddoo barbaadde ol ta'ee san. Qorra tokkichi sitti maa. Amma dhalli kan kuusaa amma jirti moo tufteera. Dhala kootti Tufteera. Si salphaa nyaas. tufteera abdas hin jire. Hin laalta isa. Asitti moo simatta si mangistii akka kennu taanaan waan beeku. Mangistii maal beekan. Maal maal naa bulchitu. Maalidha abbaa? Maalidhaan maalidhaan haadha kenna dha'e. Na reebde. Maal jechuun? Wal caalu ulee fi na dhiggeete mooyi rakkoon qaba amma. Ani si waan hin taane yaadee beekai. Maal jechuudha maal Harka caalu ani jireenya koo hunduma isaa dhiisee iddoo biraa kaayanii gara keetta isa jedhee maaraan. Inni isheen na reebduuf inni isheen ibidda na Maaltu ta'e waan Manni kuma deemanii carraan jiru maal Tur maaltu ta'e wanticha natti himi. Maayini inni ayyaana waggaati qe'ee koo qe'ee yaa ta'u gurbaa. Maal irratti wal loltan? Maayini maal irratti wal loltanii ni Silaa maal? maal wal loluun keessan maal dhaabataadha? Maal irratti wal loltan? Dhaabataan dhimma inni dhaggeeffachuutti ni maal? Ani harka caalu si yaadee waan hin raafu siif barumsa kan waan meeqa si yaadaan. Isheen garuu ammuma lafaa kaatee handaaqqoo bitamu malee maal akkanatti immoo gimbiri godheeni. Mangistiitti harka kennan ati kana naaf ani siif yaada gaarii waan bira maal si yaadaan? Amma qircaan bitinsiin jette? Maalee ta'e nyaadhu ta'e biyyoo anaaf haa nyaattu. Amma maal waa abba waliigalaati waliigalaa jiraadhaan. Harki caalu keetu. Amma dhaqee namansiisaati rakkoon qabu. Dhaqee namansiisaa qircichuma bitta rakkoon qabuuti isinumti nagaadhaan jiraadha. Maaloo asuma dhaabadhu na eegi maaloo hin deemime Salphaa bitte. rakkoon qabu. Maal harmee? Maal sana? Harme. Maal ilma koo abbaan kee tun karaa ta'a maal hin beekan. Maal? Salphisee kunoo. Maal amma kun waan nuti nama wal lolchiisuudha amma kun gaafa deemna fedhi amma maal maal kan bittottee as maal bitu Maal hin bitine. Jaarsittiin sobduudha. Afaan ishee iddoo tokko hin taa'u. Filadha. Abbaan fedhanii amma kun kanaan bool. Sisintin him. Ani gara mana kootti fidiini ijoollee koo wajjin andaaqoon bitiiti erga gara yoomii ishee manutti funaantaa eerii bakkeetti funaantee nutti hin fidiini jedheen. Innaan kan barbaadu suman fidaa. Amma tokko barbaadu. Amma sini ijoolleedha amma bara yoomiti ijoolleedha kan nuuf isin bira darbee ijoolleedha sini maal amma bara yoomiti wal lolchiisu abbaan sun maal nama tuufachiisu maal maal taasisan. Ani bara ani hiriyoota koo bira dhaquun saalfachaa jira. Hiriyoota koo bira dhaquun saalfachaa jira. Maal isin maa amma guyyaa guyyaanaatti illee ni sani maala. Namni dhiqatee uffatee ba'aa jira bakkee. Amma abbaan na waamaa fi wanta tokko hin dubbata. Walii Dhiisture. Yoomuu nama guddaa taatu jedhame. Yoomuu nama guddaa. Waan baadhee bara isin dhalatanii haasanii waan baadhee saduu kana haadhu kanaa jiru isin hin beektan. Amma jiraatu amma jiraatu nama isin jechuudha. Anuma dhiiti anuma dhiiti anuma dhiiti. Maal barbaadan hin bitu. Mana kootti fa'aa fuudheen kan achitti bakkeetti nyaatti. Biyyoo nyaatti. Atamoo dha reema fadhisaa malee. Aafu bakka mana kootti. Maal akkamitti? Sirii morra kadde waan isinii bita bakka. Karaanoo barbaada. Ishee immoo bitee isin nyaachisa isheen immoo bakkee teessa. Dubbiidhaan dhufu foon isa dubbiidhaan dhufus handaaqqoo isa dubbiidhaan dhufus hin barbaadan. Amma waliin gala walii galaati dhagee waa maali amma abbaan ala kana ala kunoo abidda irraa boba'aa jira. Abobaa ishee abogeessu. Maaliin dud? Duddeetti. Amma akkuma asumti maaloo tasgabbaa'ee dhaqee tan waa meelfa maaloo dhaqee waa meelfaati walii galtuuti maal. Maal ittiin jettaa? Maal ittiin jettaa? Handaaqqoo cimsaa akka inni bitu godhu yookiin immoo kircaana. Namni bartee. Hin bita, hin bita. Amalaan barate beekaati. Dhaqee hin bichisiisa maal ho'iis. Dhaqee lama amma sama dhaqee waan galfaati atoo maal dubbate. Maal si dhagaa? Maal ho'iis. Laaf nan gubadha maal maali. Amma bargarii keessa maali? Rakkina ture. Ati waan biraa soofta, isee waan biraa soofta, hin bitinnaan jettee waan tokko mana kanatti hin bittu naan jettee naan jenne. Dhiisa ofirratti kan qoobsine maal silaa osoo isheen waan dubbatinanii waan mana kanatti hin barbaachise gochaa ture dhiisa. Amma. Isuma sitti fedha. Maal rabbi ilaali. Ani mucaa dhala koo fedheenu bara baay'ee si baadhe. Amma immoo dhala koo fedhee waan Akkami kiiloo meeqa? Akkami inni ulfaadhaa mee amma na baadhu kiiloo meeqa? Uf, amma aaba maalo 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 akka ijoolleetti naasee yaame maalo rabbi ilaali akka ijoolleetti naasee ijoollee yaa isinii. Gubatte dhalli koo naaf Ijoollee gubatte. anaafis hin yaadee naa maalo. Rakkoo isinuma walii godhaa. Maaltu silaa hoo? Ittuma afansite maali? Inni ammayyuu na qabachuuf taa'annoo yeroo Maalo rabbi ilaali. Abbaan kee na qabachuuf ta'a. Ollaan nutti ol galaan maalo dhiisaa. Rabbi ilaali amma walii galaati amma dhaqeetanii. Sila dirmatanii qoy dhala koo sila dirmatanii maal taatan ennaa gaafa nuuni wanta inni gan nyaatutti gaafa hollannu maal dhala koo kana siif iyyuu qaaniin ta'u boru maal ettee jala namaatti baate jeer hiriyoota. Dafii keessaa balleessu. Badi jijjiirraa qayyoosi. Gidee naqaa fiduun maalo? Duras xiyya dadhabe bulee fidee Amma akka gootu qirca inni irraa fuuchuuf turteeti. Maali ani haa ta'u godhee isa iyyuu hin dhume. Godaanuu irraa fuutuuti. Hin dhumeedha. Godaanuu irraa Islaamoo qircaa ayyaana. Mee dawwalaati adda baafadhaa. Dawwalaati adda baafadhaati. Obbolaan yoo jiru jedhani indaaqqoo dhannee indaaqqoo yoo ta'u. Yeelamoo qircaa ayyaana irra hin jiru. Ituu sila fuudhuun barbaada ta'eyyuu jalqaba durseetu itti mata ture. Sobdeeta irra waa bituu jibbitee mana keessatti namtittiin kun. Dhiisa ishee beekaa jirti. Maal natti? Obbondaalutti dawwalaa. Obbondaalutti bilbilaati. Laafinish foodaa. Obbondaalutti bilbilaani kuma bilbila obbondaaluu sanaadha. Dhiisi bilbiliini. Fidii mana makoottiin jedhee man. Kunoo laawolaa taasaati. Obbondaaluu taasaati ammuma. Jira yoo ta'e dhaqaa fuula maal amma callisaa. Eelaa booddaadha. Maal naqamaan tura maal maal ibidda irra ta'e akkamitti naqamaatu jira maal naqamaan ture bosona nu hubanne isin osoo waan gaarii waan itti baatan isin egaa isuma gaa'ela gooftaa jedhu kanatti baatan naannoo ibidda fuudhe maaltu akka itti nagalche waan dhaa beeku. Fuudhi harkaa sikii kana jedhe. Fuudhi harkaa. Namtittii kana. Fuudhi harkaa. Dhagaa tani obbo Jaallu. Maalo maalo kan abdeeri kan Afaan teessee dhageesseen tani. Amma mee Shee fuudhamma jedhu bushee giyaa. Maali nana haasaan akkas hin deebisin. Achi achi wajjin beeka beeka godhatta. Kan ishiin dhimma waa ta'es beekaan. Sobde miti hiree keessa keessa eeloo boddaaloo. Maali ka yaa'ii matee mana keenya ayyaana waggaatiin qe'ee gaddaa nu godhanii qe'ee gaddaa si haa godhani kan waan godhu wallaale biraanii suureetti jedhee biraa baasa. Filaa dhagee. Waamaa koo dhagaa. Maal jalli Inni kale maal keekii kale dhumee inni kaleessaa. Inni dhumee. Baga dhumee. Baga dhumee. Jedha. Yaa. Tole haa ta'u baga dhumee. Dhumee Dhumee baga. Kunoo Dhiisa dheeraa. amma gaafa goone Dhiisa dheeraa. Namni. guyyaa ayyaanaatiin gabaan dhaabattus hin jirtu andaanqoon hin jirtu. Andaanqoon kunoo nama bakkee Anna keessa fidaa birrii. hin jirtu andaanqoon hin jirtu nama Maallaqa naa kee. Dhageetanii hanqaaquun bita hanqaaquun biteef hanqaaquun bita amma sila warra salphinaan gootanii hanqaaquun bitee dhufaati maal rabbi jedhaati wal lolnaan. Maal? Andaa sammuun naa qaqqabu kee. Maali maali ayyaanni maali maali shiroon yookiin hin danfisi. Ayyaanni dhuguma guyyaa nyaata jedhanii Dubbii kan ta'e kun isheen uffattee jirti. Anatti bade mana. Dhugi kana maal na galche? Yoo dhugi maal si. Ankee waan waliin duudee ragaa miti dhugi kana danda'e si ajjeesu dur. Kan madeessee fuulaa fi funyaanis walitti si baate. Baga baga dhuge baga dhuge. Yaa dadhabsu. Maal akkasii dhiita akkasii. Afaan koo akkuma ammaa ta'aa jirtan kana. Ani dhala koo sinii fedhee waan meeqa baadhee namtittii kana machi. Obbo Qalbeessaa waan jedhu obbo Qalbeessaa birattis akkasuma taasaa. Ani namtittiin kabajamaa dibeetti nama keessa kan taasisu. Nama guddaan dhagee waan dhufa akkasuma taasaa. Obbo Maammu. Noora. Noora. Naguma. Noora Noora. Fayyuma. Seenaa. Naguma. Fayyaa keessa. Naguma. Fayyaa keessa. Jirtu. Nagaadha. Fayyuma. Nagaadha. Nagaa keessa nga. Ameen baga wajjin. Maala mucaa kana na argee waa. Kanaaf inni jennaan inni sirbachaa ture. Naguma. Maal gubanne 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 gubanne. Maal naguma isinii maal. Maal dhagamaatu jira maal namni gaariitti qaba waan guyyaa waan inni addattee waan inni akkatti ani wallaa keessatti akka jira. Ah, kana immoo akkas miti of saame. Maal yaada nama rakkoo jira. Rakkoon maali? Yoo ol ba'ee gadi ba'e akkasittiin naqu. Har'a immoo maalan jee maalluu bittee abbaan ammoo maalluu bitte ayyaana kanatti mana Maali deeni? keessa ollaan jedhe. Waan godhu jecha dadhabuu ana abbaan manaa itti dhiisi dubbatiras. Maal kana nagaa miti. Amma yeroo gaaliini. Mana ofitti qofachiiftuu. San jedheenis san jedheenis. Inni uffatee ciise Yoo ofii keessanii ta'e mucaa keessaniif yaada. Mucaa Mucaan yoo yaada amma isa dhagee mucaa. Mucuruqi. Amma tasgabbaa nama maal taate? Ulee hojjetanii maal boqatu. Maal ta'u Ana. Cimma. Nagaa miti. Kabajaa keessaniif Maal maal maal. Silaa dhalli koo dhageera waan inni naan jechaa itti waan inni naan jechaa baay'ee peestaalii kee malee maal qabda naan jenne. Maal nama guddaa telee kabajaa musaa. Amma Isaa maalitti beeka kun isheen guddisiiniif wal dhaggeeffadhaa jira. salphoon. Amma guraalee bitoota keessan dhabeenya sanii waa bu'u. Ina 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 ni Maal taa'e maal maal. Taame maal irraasi asuu keessa ta'e maal anna godhi jiraachuu maal hojii koo barbaadee dhabee dhufe maaliin hojjedhaa manichaa keessa. Ayyaana waggaatiin Taame. Gadhiisa maal waan isheen gootu laata. Beekni laati gaa. Dhiisa gadhiisa maal. Maal dhaala bu'a. Gadhiisa dhiisa dhiisa. Taa'ee boqotu. Sadiisin. Maal amantaan isaa jedhee ishee keessaan baasan. Dhiisa boqotu ilma koo. Dhiisa dhiisa kootu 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 sitti ta'u. Taame. Jala turi kootu sitti ta'u. Goona gaa amma taate. Isuma isa wal Jedhamtu akkana kubbuu keessa ilma kootu. Tokko taate. Maal Meen sana dhokotanii. Wanti hundumaa hin darba. Ayyaanni kunis hin darba. Hin darbu. Isuma wal ta'a. Isuma wal ta'a. Isuma wal ta'a. Inni darbantanii nu barsiisaa kan hin darbu. Amma isin gootanii rakkoo keessa maal warma ayyaanni kan oomni. Iseen Amma nagaa na bu'u. Ayyaanni keenya hundi tokko oollaaf. Amma immoo mucaa fi kottaa waluma gurra keessi godha. Gircha godhadheera. Hingaa waan qabnu walii geenye nyaanna. Namni guddaa. Nagaa barbaadna. Maal isin maal isin namni guddaa ta'an yeroo. Nagaa rakkoon qabu gaafa qabaatan gaafa isin qabdan yeroo nunna. Nagaa qabaata. Nagaa nagaa. Sokan buat tu di mana aku dah tu bukan. Haasawa fi maali maa ba. Iddoo guddaa sana haasawa. Balamu. Asi akka isin beekaa mana gaggeessan. Atis hundumaa hin. Hangaa sana. Hangaa. Na gaggeessa itti na gaggeessa mana koo baay'ee hin dandeenye. Akka ta'uusee taa'u mana keetti. Dhaggeeffadhu. Hundumaa hin. Hangaa kana boodees. Dhugaa isaa dhiiseeti. Mee nagaadha ijoollee keetti. Ayyaana kana maal Isa dhiisee namni jecha galmaa'ee nu bina jedhanii. Amma kan dhiiseeti. Kun haafu. Nagaa boodadhaa malee. Mucaa. Gurri isaallee kanaan nagaa siin Rakkoo hin gorsu. Namni jijjiirama. Jijjiirama namni. Atis tasgabbii amma godhu. Wacaan miti nagaadhaan fudhadhaa waan jiru. Amma mucaan duukaa dhufu waan qonna waliin geenya mee nagaa man baha. Jinan deemaa maalo. Isin walii Akkas hin ta'inaa. Kanti. Rakkoon qabu. Waan duuba. Mee jira qotuu lama naannoo qabutu qotu. Rakkoon qabu. Waan tokko kootu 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 gurbaa. Ni moo ergasii immoo gittee dhumatti illee Rakkoon qabu dhiisaa an harka jiraani taa'ee dawaaman harka jirutti an dhadhaati. Walakkaa bakka gargaaraani. Rakkoon qabu. An dhufa fuudhee dhufa dhiisaa irraa deemaa keessan.